Namichi kun of gabaabse. Kanaaf kan inni ka'e jedheera, bara dhaloota Kiristoosii dura waggaa 793 hamma waggaa 753tti kan ture, gara waggaa 40 jiraate jedhama. Gara waggaa 40 jiraate jedhama. Tajaajilli isaa iddoo lama duwwaatti garuu maqaa dhahama. Na dhagaadhaa sirriitti. Waggaa 40 kana keessatti iddoo lama duwwaatti maqaa dhahama. Namichi immoo nama salphaa miti, baay'ee gooftaan itti fayyadamu. Si'a tokko Mootota Lammaffaa boqonnaa 4 gaafa, boqonnaa 14 gaafa dubbifattanii, ka'ee maal raaje? Waa'ee badhaadhummaa Israa'el, የእስራኤል ብልጽግና የተነበየ ነቢይ ነው። Tokko sagal. Lammata gubbaa irratti immoo daangaan Israa'el kanaan dura abboonni isaanii qabataa turan kan deebi'ee diinaan sarbamee diinaan fudhatame akka deebi'u nama raaje. Si'a tokko sin jedhe. Ergasii booddee immoo gara Naanawweetti ergamuu isaa argina. Guyyaa tokkotti lallabee isa booddee natti akka jiru. Utuu ayyaanarra jiru dhokachuu. Utuu Waaqayyo nama hin dhoksin dhokachuu. Waaqayyo nu haa baraaru. Dhugaan isin jechaa jira. Gidduu kana macaafa kana deddeebi'ee deddeebi'ee nan ilaala, keessan deebisa, achi ilaala, macaafa biraa reference bookii tokko tokko nan ilaala. Yeroon ilaalu nan gaddan ture. Nan bu'asan ture. Waaqayyo ragaa kooti. Nan bu'asan ture. Namni Waaqayyo ayyaana mana ga'u irra kaasa. Biyyaaf ka'e. Namichi kun kan isin dhibu ለአንድ አጥቢያ ቤተ ክርስቲያን የተነሳ ነቢይ እንዳይመስላችሁ። ለሁለት አገር፣ ለአገር ዓለም አቀፋዊ አገልጋይ ነው። Maaliif Israa'eliif ka'e? Badhaadhummaa isaanii, quufni guddaan akka biyyichatti dhufu haasa'e. Daangaan isaanii kanaan dura diinaan fudhatame akka deebi'ee galu haasa'e. Kanaani mootiin Israa'el baay'ee isa kabaje. Darbee immoo warra biyya Asoor jechuun yeroo inni irratti raajii kana raaje keessa addunyaa kana cabsanii turan. Baay'ee saba hamaa, mootummaa jabaa turan sin jedhe. Hin yaadamu. Asoor yeroo sanaa jechuun Ameerikaa irraa kana jechuudha. Isiniin jedheera. Asoor jedhamtu kuni eessan jedhe? Biyyi ishee kanaan dura isinitti meera. ሰሜናዊ Iraaq. La kaaba Iraaq irraa kana isin Iraaq ishee irra jedhamtee waamamtu kana. Iraaq jechuun waan tokko isinii kaasee yeroo darbe. Iraaqii fi Iraaniin akka nu salphinnee ilaallu miti isin, mootummaa dur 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 durii kaasanii turan. Mootummaa jabaa mechanized ta'an, eenyullee kan isaan dura hin dhaabbanne, mootummaa jabaa dur durii kaasanii isin jira. Waggaa 5000 dura mootummaa jabaa akka Ameerikaa irraa miti. Ameerikaa waggaa 100,000, waggaa 200, waggaa 300 mootummaa akkasii miti isin hin jedhe. Mootummaa akkasii miti hin jedhe. Mootummaa jabaa. Lafti har'a Ameerikaan irra jirtu kuni lafa onaa ture, lafa onaa ture, lafa onaa ture. Beektu seenaadhaan isa kana. Daawit waa'ee lafa kanaadhaa gaafa raajaa ture akkamitti raajaa yaadattu? Ulfinni baharraas lixarraas hin dhufu, eessarraas hin dhufu? Lafa onaarraas hin dhufu. ክብር ከምስራቅም ከምዕራብም ከምድረ በዳም አይመጣም ግን ያን ጊዜ የነበረው ምድር የትኛ ነው? ምስራቅና ምዕራብ ነው። Warra Awurooppaa kanaa fi warra Middle Eastiin kana dabalatee, Raashiyaa kana dabalatee, warra kanatu ture addunyaa kanarra malee biyyi biraan hin turre waanta ta'eef. Kanarraa kana meeqaan lafa onaa ture. Warra lafa onaa dheengadda namni itti gale miti hin jiru. Mootummaa jabaa turan. Carraa laatee fi Waaqayyo namicha kan iddoo akkasitti erge. Situ abboomamuu didaa laatan sodaadha malee Waaqayyo siin burrusa godhee si ergata. Situ abboomamaa didaa, situ karaa tafaa, situ fincilaa laata Waaqayyoon jedhee sodaa yoon qabaadhe irraa kana ta'e na aman, Waaqayyo siin hin jedhe, burruusa jaarraa 21ffaa godhee si erga. Akka godhee si ergan siin jedhe. Akkas siin jedhe. Namichi kun achitti nama ergamin turen siin jedhe. Maal godhu koo, waan sana nama rakkisaa. Kanaaf raajii kun raajii jabaa ture. Kana fakkaata deemsisaa. Waa isaa gaafa haasaanii macaafoonni tokko tokko seenaa maal jedhaa? Namichi kun carraa isaa laatame illee nama balleesse akka ta'e. Maaliif yoo jettanii, namichi kun Yoonaas nam jedhuun kuni ishee Elsaan mucaa ishee kaasee, mucaa ishee duraa duunaan kaasee, ishee isaa mucaa gaafa sana du'arraa du'a oolee Waaqayyo du'a keessaa kaaseedha jedhama. Waan tokkorraa gaafa si hambisu Waaqayyo waan tokkoof si qopheesseera. Nan dhageenya. Waan tokkorraa si hambisuun jedhe wayiif si qopheesseera. Kana beekaa. Warraa gaafa nu hambisu jedhe. Nama akkasii ture namti kun, Yoonaas namni jedhamu kun safuudha jedhan. Mandara xinnoo tokko keessatti nama dhalate. Mandara Galiilaa keessa mandara baay'ee xinnoo tokko keessatti nama dhalatedha. Garuu mandara xinnoo keessatti dhalate malee inni nama xinnaan turre. Nan dhageenya. Iddoon dhaloota keessi murteessu. Faallaa bakka dhalattee sanaa si godha Waaqayyo. Waan guddaa sirra jiraan jedhe. Yaada Waaqayyo guddaa sirra jiraan jedhe. Kanaaf kana fakkaata. Waan gabaabsee warra gaafa sana hin turreef jedhee nama kana haasa'aa jira. Keessa deebi'ee yoo macaafa Yoonaasin gaafa dubbifannu kan nu argannu jedhe, macaafuma Yoonaasin gaafa dubbifattan, gaafa qo'attan keessatti kan isinii argattanii keessaa baay'ee badhaadhaatti taatan tokkoffaa maal isiniin jedhee? Olaantummaa Waaqayyo argitu. Maal irratti jenne? Galaana irratti olaantummaa, Yoonaas irratti olaantummaa, qurxummii irratti olaantummaa, warra karaa sana adeeman irratti olaantummaa, bubbee irratti olaantummaa, warra Asoor irratti olaantummaa, inni olaanaadha. Isa arginan gaafa macaafa kana dubbiftan olaantummaa Waaqayyoodha arginan isin jedhe. Inni lammaffaan hin jedhe የእግዚአብሔር የሁሉን ተቆጣጣሪነት ila Waaqayyoon to'ataa waan hundumaa ta'uu, Waaqayyo to'ataa waan hundumaa bakka isa harkaa bahu hin to'atan sin hin jedheen. Galaana keessatti hin to'ataa, qurxummii keessatti hin to'ataa, sana keessatti hin to'ataa, kana keessatti hin to'ataa, bakka ija isaa turaa lafti dhaqan hin jiru hin jedhe. Isa kana beek, isa kan argannan isin. Inni sadaffaan araara Waaqayyo argannaan sin hin jedhe. Araara Waaqayyo, araarri Waaqayyoo kun eessarratti? Yoonaas irratti araara Waaqayyo argina. Utuu Waaqayyotti araaramu, utuu Waaqayyotti hin araaramne Yoonaas hin jiraataare? Akka sana godhanii sin hin jedhe. Deebi'een tajaajilaare? Akka sana godhanii. Araarri Waaqayyoo ammayyuu waltajjiirra isa dhaabeera. Au araarri Waaqayyoo waltajjiirra nu dhaabeeraan jedheem. Mee araara kee jedhaani. Mee araara Waaqayyoo isa waltajjiirra nu dhaabe. Na dhagaa jirtu deeman yaada. Inni arfaffaan jaalala Waaqayyoo waan hundumaa irratti. በቃ በሁኔታ የማይገደብ isa kan argina macaafa kana keessatti isiniin jedhe. Inni gara biraan inni shanaffaan tika Waaqayyoo. Tika Waaqayyoo eessarratti? Yoonaas garaa qurxummii keessatti hin tissaa, bakkeettis hin tissaa, darbee saba warra Asooriin hin tissaa, warra Israa'eliin. Tiki Waaqayyoodhaayi iddoo tokko qofa akka hin taane. Inni gara biraan kun macaafa gara bal'ina Waaqayyo. Mee gara bal'ina Waaqayyo jedhame nu dandeef jiran gara bal'ina Waaqayyo macaafa kana keessatti joon gara bal'ina Waaqayyo argina. Mee gara bal'ina Waaqayyo jedhame. Lafa kana caalaa garaa isaatu bal'aadha jedhe nu baate. Lafa kana caalaa isa kana argina jechuudha. Ho'a Waaqayyo argitu macaaficha keessatti. Warra Asooriif hin ho'a, Yoonaasiif hin ho'a, Israa'eliif hin ho'a. Abeet abeet, yaa ho'a Waaqayyo. Injee yaadattumni an saba kanaaf nan ho'a, amalli isaan jijjiiramu waan ta'eef isa kana kaaseen darbe. Inni gara biraan yaada Waaqayyoo san dhorkamne, saddeettaffaa or salgaffaan yaada Waaqayyoo san dhorkamne. Nanna inna godhe dhaqela. Hin tajaajilu yoo jenne sin tajaajila akka jedhe Ermiyaas. Boqonnaa 20 gaafa ilaaltan, raajii Ermiyaas gaafa ilaaltan, boqonnaa 20 gaafa haasa'u akka jedhe Ermiyaas. Ani waa'ee kee lammaffaan dubbadhu yoon jedhe iyyuu jedha. Ermiyaas takkeedhaan ከእንግዲህ ወዲህ በስሜ አልናገር ቢልም አጥንቶቼ ውስጥ እንደገባ እንደ እሳት ሆነብኝ፣ መሸከም አልቻልኩም። Akka jechuun maal jedhee? Hin dubbadhu itti hammaate lammaffaa marraa hin tajaajilu jedhee gala, kakatee gala Ermiyaas. Utuun beekin gaafatti dhufu akka jedha Waaqayyo gooftaan machaa jedha. Inni gara biraan የዮናስ የግል ህይወት jennee kaafne. Jennee maal jennee? Jireenya isaa isa dhuunfaa jennee. Tokkoffaan nama ዘረኛ ነው inni, ዘረኝነት ነው። Darbinee immoo isuma ዘረኝነት kana immoo karaa biraa karaa ilaallu qabna argitaniittu, ዘረኝነት ነው። Kun isa miidheera. Sanyummaa ana zarummaa sanyummaan ዘረኝነት jechuun numa anaan malee jechuudhaam, nuun malee jechuudhaam, Oromoo malee jechuudhaam, yookaan Amaara malee jechuudhaam. Amma nan dhiisa iyyuu, meesa kanan dhiisa. Ni lammaffaan dadhabina isaati kana isinii kaasaa jiru. Ni lammaffaan jireenya gaarii ta'e በራሱ ምቾት ብቻ ላይ ያተኮረ አገልጋይ ነበረ። Maalirratti? በራሱ ምቾት ብቻ ላይ ያተኮረ። Maal barbaadan beektu? Waan bina gaafa indaw na dhagaa jirtu, gaafa hin tajaajilu jedhee gaafa dhaqee markaba qabate, maal qabateen isin hin jedhe? Business class qabateen isin hin jedhe. ወደ መርከቡ ውስጠኛ ክፍል ገብቶ ተኛ jedhe። Warri kaan economy classiidhaan deemu, inni garuu business class gale. VIP jechuudhaaf achi keessa gale. Maaliif inni? Bakka addunyaa kana lama jiraatan tokko jiraatu jiraadhuuf hin miidhiniidha. Agalgaa'ota akka jedhan baay'ee isaanii dhageeran. Bakka of hin ajjeesin, maal burnout goota jedhu. Ana namoonni baay'ee na gorsan, Waaqayyo irratti isinitti hima. Yoo xinnaate gorsa kana yeroo 100 ol gorfameera. Burnout taata, maali takka ofirra hin ajjeesin malee, zanaa jedhi malee, fataa jedhi malee, takka takka bahiitee atakiltii nyaadhu malee, takka takka boolee kana dhaqi malee, takka takka akka godhi malee, takka akka godhi malee, takka akka godhi malee warri jedhan. Maa inni akka kanatti of hin ajjeesin malee jedhu. በራሳቸው ምቾት ብቻ የሚያተኩር አገልጋዮች አሉ በዘመናችን። Kana beektuu isin jedhem, bakka waan miidhagaa የተሳካ jilbeenfachuudhaaf illee yoo masintinaa taatanii, yoo isin mambarkakiyaa, inni kan mambarkakiyaa dhabee lafa jilbeenfata, mambarkakiyaa yoo keessanii fi waraqata akkasii barbaade yookaan waama tokko fuudhee irra kaawwatee jilbeenfata malee fokkisaa fayyaan michootii barbaadan isin jedhem. ውስጠኛ ክፍል ገብቶ ተኛ, dhaggeeffadhaa. Darbee immoo gaafa dhaqu amma mee natti maame, biyya Naannawee gaafa dhaqee amma ergi lallaba daqiiqama muraasaa ergi lallabe booddee eessatti deebi'een? Daasii ijaarrachuutti deebi'e. Ammuma dhaqee daqiiqama 20 lallabne namichi yoo Naannaween hin galagalti jedheen akka jedhee baay'ee lallabne. Ammuma dhaqee muraasa ergi lallabe booddeeti maal godhe beektu? Dhaqee daasii ijaarrate. Biichatti galaafame. Ammam akka achi turu hin beeknu, daasii ijaarrate. Daasii ijaarrate, daasii isaa keessa taa'utti ka'e. Isa iyyuu fuulletti ba'ee badiisa magaalattii eegaa. Isa booddee badiisa magaalattii eega. Isa booddee immoo gaafa daasii waan Waaqayyo maal godhe beektu? የተሻለ waa wayyu tokko hojjete. Maal waa wayyu hojjete? Hadhooftuu tokko amma biqilchee bifa ajaa'iba ta'een Waaqayyo hadhooftuu san akka manaatti isaaf ijaara. የተሻለ ያገኘው dheeti mee gaafa hojii deemee ta'aa jiru, magaalaa gurguddaa keessa gaafa deemnu, namoonni waldaanii agalgaa itti baay'ee iddoo kennu, more gara lixaa, gara dabuubii kana maal godhu? Siree gaafa isinii qabanii, ani kanarra rafu, ani kanarra rafu, ani kanarra rafu, ani kanarra rafu, kutaa isaa dhiphate faayee isa sirrii ma Waaqayyo rakkoo isiniin jedhama. Kutaan isaa dhiphatu, qodaan fuudhee dhaqe moo quumsaatti hin beektanii of qopheessaa jedhama. Dhugaan isiniin jedhama. Namuu qodaa fe'ate miti qaban. Namuu qodaa fe'atee dhaqee of godhu, qodaa kutaa isaa dhiphoodha, kutaa isaa dhiphoodha. Bal'aan hin jiru heedu maalo. Ani koo tajaajilan naqee siree irran bulaa, lafan jilbeenfadhu jilbeenfadheenna, lafa tajaajilaan naqaa, guyyaa uumanicha toon dhufu maallaa godhaa isiniin jedhama. Waaqayyo hubannaa nuuf laatu. Michuutii keessaniif jiraattu taanaan wangeelaaf hin jiraanne jechuudha. Waamicha keenyaaf akka ta'utti hin jiraanne jechuudha. Yoo toles, yoo toluudhaa baates, mijates mijachuudhaa baate, faarfannaa duwwaa miti, jireenya malee. Mijachuudhaa baatus jennee isa faarfannu duwwaa miti. Wangeela jira inni yoon jireenya hin taane ta'e, gooftaa tajaajila nuti. Waamicha gooftaa qabna nuti. Yoo mijates mijachuudhaa baates. Waan lafa kanaadhaan miti kan nurratti jiraannu akka jedhamu, waan biyya lafaa kana duwwaadhaaf Waaqayyoon kan abdannu yoo taane, maal taane? Hundumaa caalaa kan gaddeebine taane jedha waan ta'eef. Inni sadaffaan nama aaru ture, baay'ee na aara, waan xinnoo ishee Waaqattis na aara, namattis na aara. Hin agartu bire, Waaqayyo yeroo baay'ee itti dheekkame, maaliif akka saartaa dhee Waaqayyo itti dhufe boqonnaa fudhatu, maaliif akka saartaa maal taate jennaan, maaliif hin aaru? Kan isa aarse immoo maali? Meenatti maa araaramuu Waaqayyotu isa aarse. Utuma waan aaramuuf aare illee, mee mirga qaba ollaa keessa, yoo maaruun illee hin hafu ta'e jedhaan, mee waanuma ta'uuf aareedha. Fayyaa abbaa nagaa kan aarantu jiru. Inni harka isaa kiisii keessa galchatee haasa'u, lallabu jedhanii kanuma kan boba'antu jiraan jedhame. Maal harka koo kan keewoo keessa kaayoo kan keewoon keenya maal kun nama aarsaan sin hin jedhee, kanatti kan aarantu jira. Kanatti kan aarantu jira. Kana waama xinnoo isheetti aarantu jiraan sin hin jedhee. Waan nama hin aarsineef maaliif aara? Kun hundumtuu ta'e immoo, namichi nama ta'e kan isin dhibu, nama ta'e namni jabina dhabe immoo hin jiru. Namichi kun jabina namicha kanaa Yoonaasiin isinii kaaseen ture. Jabinni namicha kanaadha. Kutataa goota. ቆራጥ ነው፣ ጀግና ነው። ቆራጥ ነው፣ ጀግና ነው። Maaliif qorraatummaa jagnummaa isaa maalinaan beektu? Kan inni Nanawwee dhiisee fi sodaatee miti, akka Waaqayyoo irratti maleessa. Gootummaan isaa maaliif miti kutataa ta'uunsa? Gaafa isaan intinaa ta'anii galaana keessa na buusaa hin sodaan. Gaafa Oromoo maal jedha beektu? Gaafa dhalatan du'aadha. Kan sodaatanis du'aa, kan hin oolles du'aa, maaltu dhiira raasare? Kutataa Waaqni sin jaallataa? Dhugaa nama kutattuu moo? Ayyee. Kutataa ture namichi. Seema sana balleesse malee. Inni gara biraan itti gaafatamummaa fudhachuudhaa fi nama gara booddee hin deebinedha. Itti gaafatamummaa fudhachuudhaan nama gara booddee hin deebine. Gaafa isaan itti dubbatan jedhanii itti gaafatamummaa isaa ofii fudhate. Itti gaafatamummaa raafama sanaadha ofii fudhate. Sadaffaa, nama falaatiin isin kanaan dura waan anaaseefan darbaa jedhama. Nama fala, mee nama falaa jedhame. Nama fala, fala laatu maal jedhee, maal goonu reennaan, akka bubbeen kun dhaabbatu maal goonu reennaan, maal godhaa natti himaa, galaana keessa na buusaa jedhe. Fala laate galaana keessa buusuun Yoonaasiin hin ooshu, eenyuun oosha malee, jara oosha malee, dhalootaaf jiraachuudhaaf immoo Waaqayyo nu haa gargaaru. Isa kanan isiniin jedhe. Waaqayyo Yoonaasii wajjin. Inni kun jireenya Yoonaas dhuunfaatti utuu Waaqayyo maaloo keessaan qabaatiin isa biraa ta'u, yeroo Waaqayyo isaa wajjin ta'u, yeroo Waaqayyo isaa wajjin ta'u, inni jalqabaadha. Waaqayyo gaafa isaa wajjin ta'u maan inni ድንበር ዘለል አገልጋይ ነው. Nama daangaa darbee tajaajila sila akkas isin kaaseedha. Nama daangaa darbe, gaafa Waaqa isaa wajjin ta'u daangaa darbe nama hojjeteedha namichi kun. Nama daangaa darbeedha. Lammaffaa, tajaajilli isaa tajaajila kakuu haaraa fakkaata. Tajaajila kakuu haaraa fakkaataan isiniin jedhe. Kanaan dura dubbadheera. Maanini qalbii diddiirrannaa lallaba. Amma qalbii diddiirrannaan hin jaallatamu. Nama Waaqayyo qalbii diddiirrannaa akka inni sitti dubbatu godhe, nama sana bara keetti eebbisati. Qalbii diddiirrannaan of ilaaluudha. Qalbii diddiirrannaan haara'uudha. Qalbii diddiirrannaan waan wayyuuf qophaa'uudha. Qalbii diddiirrannaan Waaqayyoon nama argisiisa. Maaliif lallaba kana eenyu lallabeen isiniin jedhee, Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 2 irratti lallabaan jabaan sun Yohaannis Cuuphaan kana lallabe. Qalbii diddiirradhaa, mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhe. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irratti qalbii diddiirradhaa, mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhe. Phexros gaafa lallabe, Hojii Ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 37 kaaftanii gaafa ilaaltanii, qalbii diddiirradhaa, mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera jedhe. Kanaaf qalbii diddiirrannaa lallabuun lallaba kakuu haaraa isa jabaa ture waan ta'eef nama kakuu haaraa fakkaata. Inni gara biraa kan ittiin fakkaatu sadaffaan ሰባኪ ነው. Lallabaadha isiniin jedhee. Waaqayyo ayyaanuma lallabaa isinirra kaa'u. Barsiisuu dandeessu isiniin jedhe. Namni namarraas baratee barsiisuu danda'a. Macaafa biraarraas argee barreessuu danda'a. Ayyaana barsiisummaa Waaqayyoon kadhatees barsiisuu danda'a. Lallabuu jechuun waan salphaa isinitti hin fakkaatin. Tokkichaan gurra namaa argachuu. Lallabaan daqiiqaa meeqatti laphee namaa argata beektu? Yoo baay'ate daqiiqaa 10. Lallabaan yoo baay'ate daqiiqaa 10tti itti tura laphee namaa argachuudhaaf. Utuma dubbiseedhuma daqiiqaa 10 utuu argee dubbachuutti ka'uuti, maal jedha namni achi taa'e? Haleluuyaa, ameen, harka mirgaa kaasee yes jechuutti ka'a. Achuma taa'e isin jedhe. Jechuutti ka'an isin jedhe. Lallabaan gaafa lallabu isin jedhe. Garuu barsiisaa ganaa qo'atu maal jechuu barbaade, eessaan lixe, anaanuu kan na ajjeesaa jiru kana miniire, amma kan hundumaa gara booddee kan na deebisu har'a lafan ka'e kaa'ee yoon ka'ee dubbadhe, warra har'a aaraa dhufan hin galuuf isin jedhe. Barsiisaa jechuun yeroo dheeraa booddee argattu isin jedhe. Yeroo dheeraa booddee argattu barsiisaa isin jedhe. Namichi lallabaan garuu daqiiqaa 10tti harka laattuuf. Namichi kuni lallabaa ture. Akka inni lallabaa ta'e mamaa hin beektu? Yoonaas boqonnaa 1 gubbaa gaafa laaltan, boqonnaa 3 gaafa laaltanii, ka'i lallabe jedhe Waaqayyo. Ka'i lallabi jedhe. Abeet, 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 abeet. Waaqayyo ayyaana lallabaa isinirraa kaa'u. Dhugaan isiniin jedhama. Ayyaana lallabaa isinirraa kaa'u. Ani dur gaafan deemee lallabu daqiiqaa 10 caalaa nan gaafatu. Pastor Gaaddisaa daqiiqaa 10 caalaa nan gaafatu. Lallabee nan daqiiqaa 10 booddee dura harka kennuu jalqabee namni ameen jechuutti ka'a. Sana garuu ganaas hin barbaade, ganaas hin barbaade, maal jechuu barbaade jedhaan jedhe. Namichi kan ayyaan maarree lallabichi ol isa fuudheem saba warra san orma biratti ammuma dhaga'ame. Sagalee lallabaan sagalee isin dabalatu. Haleluuyaa, iyyas qaban isiniin jedhe. Barsiisaanii. Garuu akka kanatti iyyuu hin ta'u, akka kanatti iyyuu hin ta'u, akka kanatti iyyuu hin ta'u. Barsiisa keenya gaafa haftan suutattanii itti dubbattu. Kanaan dura isiniin jedheera. Suutattanii dubbattu. Mana nyaataa gaafa dhattanii, amma mana nyaataa international ta'an tokko gaafa dhattanii ilaaltanii, muuziqaan mana sanatti ta'u maali? Muuziqaa lallaafaadha. Classical lallaafaadha kan dhiyaatu. Inni gara biraan, inni shanaffaan, nama Waaqayyo sagalee isaa ulfeesse. እግዚአብሔር ቃሉን ያከበደው ነቢይ ነበር፣ አገልጋይ ነበር። ቃሉን አከበደው። ሰዎች ለቃሉ ተገዥ ሆኑ፣ እጅ ሰጡ። Akkas turan isiniin jedhe. Inni gara biraan geggeessuu Waaqayyoo, የእግዚአብሔር መለኮታዊ ምሪት kallattii hundumaatti isa wajjin tureen isiniin jedhe. Filannoo Yoonaas jennee kaafne. Filannoo Yoonaas inni jalqabaa Waaqayyo duraa dhokachuu. Waaqayyo duraa dhokachuu. Fuula Waaqayyo duraa dhokachuu. Waa'ee fuula kana haasofneerra. Namoonni baay'een kan gatii guddaa kaffalanii fi maal jedhu? Fuula kana arguudhaaf isiniin jedhe. Namoonni baay'een fuula kana arguudhaaf gatii kaffalan. Guyyaa 40 sooman. Guyyaa 30 sooman, 21 sooman, guyyaa 10 sooman, guyyaa 3 sooman, nyaatarraa of kutan, hin ciniinnatan, gatii guddaa kaffalan fuula kana arguudhaaf. Inni garuu fuula kana baqateedha. Fuula Waaqayyo duraa baqate, sokkedha. Namoonni maa inni Israa'eliin gaafa eebbiftanii jedhe Waaqayyo Musee fayin akka jedhaati eebbisaa jedhe. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu jedhaati eebbisaa jedhe. Fuulli kun fuula hawwamu ture. Fuulli kun fuula gatii kaffalanii gara isaa dhaqan ture. Inni garuu fuula kana baqate. Fuula Waaqayyo arguudhaaf, na dhagaa jirtu, gatii kaffalamu hundumaa kaffalaa. Fuula isaa arguudhaaf. Namni iyyuu fuula nama arguudhaaf waan baay'eedha. Abaluu wajjin maal ol na barsiisa? Abaluu wajjin na agarsiisa. Biyya sima tokkotti duwwaa ol na agarsiisa. Waan bira miti. Namni na kadhatee beeka. Abaluu wajjin na agarsiisa jedhani. Fuula namaa hunsini. Fuula namaa iyyuu hin jedhin. Anuma iyyuu immoo maaloo abaluu wajjin na agarsiisi fuula isaa namni naan jedheera. Anuma iyyuu abaluu nama tokko si baruu barbaada. Namichi kun garuu fuula Waaqayyoo isa hawwamu sana, fuula isa arganii qaaniin lafa hin ilaalle sana baqate. Fuula kana baqachuun waa oolchu. Lammaffaa, qabeenya Waaqayyoo isaa laateen Waaqayyoo yakkan isin jedhe. Qabeenya kana fudhatee, horii Yoonaas isaa fuudhe, naggaadeedha. Waaqayyoo kenneef ittiin bitatee sokke. Sadaffaa, nama balleessee badu ta'e. Nama balleessee badu. Ofiis badee namas balleessuudhaaf አጥፍቶ ጠፊ። የመጀመሪያ አጥፍቶ ጠፊ ከዓለም ዮናስን የጎዳ jennee dhaabne. Wanta Yoonaasin miidhe jenne. Wanta Yoonaasin miidhe maal inni? የዘር ጥላቻ ነው። Maalirraa kan ka'e? Yeroo baay'ee warri Asoor Israa'eliin cabsaa waan turaniif, Israa'eliif Asoor gidduu garaagarummaan diinummaa waan jiruufiti Asooritti wangeela lallabuu, Naanawweetti wangeela lallabuu, የዘር ጥላቻ. Ilaa, waan tokkoon akkasiin gargaaramtan barbaada, harka keessan ol fuudhaame. Waaqayyo diinummaa sanyii isin haa baraaru. Diinummaa sanyii jechuun baay'ee hamaadha. Diinummaa sanyii namichi lallabaa attamii yoo ta'e, barsiisaa attamii yoo ta'e, fudhachuu hin dandeessan. Garaan keessan hin fudhatu. Hin argitan, waan gaarii hin hojjetu. Waaqayyo agalgaayii taatanii diinummaa sanyiin qabamu isin haa oolchu. Waldaa tokko tokko keessatti afaan Amaaraa yoo isin haasoftan abidda uffatu isin jedhe. Nuti afaan Amaaraanis haasa'amu, Arabiffaanis haasa'amu, Ingiliffaanis haasa'amu, Amaarinyaanis Orominyaanis haasa'amu. Nuti maa'eetu aanu haasa'amuu isa barbaanna Kiristoos. Amaaras haa ta'u, Tigirees haa ta'u, Kambaatas haa ta'u, Walaayittaas haa ta'u, maalis haa ta'u, gooftaatti obboleessa keenya. Na dhagaan, gooftaatti obboleessa keenya. Waa'een sanyummaa isaa, sanyiin bannerraa lammaffaa dhalattan kan jedhutu caafamee jira. Innis maal? Dubbii Waaqayyooti. Nu warra sanyii lammaffaa dhalate waan ta'eef, kun nu biratti dagatamuu qabu sin jedha. Please, Waaqayyoon si kadhadha. Kanan dagatinaa. Har'a gaafa naasa'u salphaa fakkaata. Bor waan si mudatu hin beektu. Lammaffaa dhalanne nuti Kiristoosiin. Maaliyyuu haa ta'u, waan barbaade ta'u jedhe. Lammaffaan dhalanne taanaan obboleessa koo miti. Oromoo ta'e. Lammaffaa dhalateera taanaan kan baataa ta'e, Tigiree ta'e, Amaara ta'e, obboleessa koo, obboleettii kootiin jedhe. Akka kanatti ilaalu. ከዘር ጥላቻ እግዚአብሔር ያድነን። Fakkeenya fudhadhe, isin yaadattu, የዘር ጥላቻ anaaf qabbannaa kottu qabbannaa. An si loluu yaadu garuu waan kee hin beeku irraa kana. Ati si yaaddu taanaan tole. Anaaf qabbannaa yoo lollee, ijoolleen qabbannaa maaliifan jibba'an? Anaaf Qabbannaatu wal lole, ijoollee Qabbannaa maaliifan jibba'an? Anaaf Qabbannaatu wal lole, haadha manaa Qabbannaa maaliifan jibba'an? Anaaf Qabbannaatu wal lole, Qabbannaan ijoollee koo maaliif jibba? Haadha manaa koo maaliif jibba? Nama isa ዘር ጥላቻ isa akkasii ulii isaan jedhame masakaanuu isin hin jedhame. Isaa wajjin waan wal bannee fi anaaf inni walitti araaramna, akka anaaf inni wal banne iyyuu haadhi manaa koo dhaga'uu qabdu, ijoolleen koo dhaga'uu qaban. Maaliifin isaan dhaalcha isaaniin immoo? Anaaf Qabbannaa kan walitti buuse hojiidha, ilaalchatu walitti nu buuse, isaaniin immoo maaliif miidhamuun isin hin jedhe. Rakkoon akkasii biyyuma hundumaa jira moo maali namichi? Rakkoon akkasii maaliif nu biratti argama? Waldaa keetti maaliif argama? Isa ዘር ጥላቻ isa kaan dhiisan jedhem, isa sanyummaa diinummaa, isa sanyummaa isa bakkee dhiisaan jedhem, isa manaayyuu waan xixinnoo iyyuu dadhabneerra nuti isin jedhem. Yoonaasin kan miidhe isa kana ture. Na dhagaa jirtu inni waan jechaa jiru itti yaadaa. Inni lammaffaa Yoonaasin kan miidhe የራሱ የግል ባህሪ ነው። Amala mataa isaatiiti. የራሱ የግል ባህሪ ነው። Amalli mataa isaa maal inni? Dheekkamaadha, inaaraa, wayirran darbuu. Kan inni aaraa ture eenyu fa'aa wajjin aaraa ture minatti hima? Waaqatti haaraam keessa ba'e. Keessa ba'e, namatti aaruu keessa ba'e, eewutti aaraa jira jechuudha namichi kuni. Ani si bareera, si beekaam jedhe Waaqayyoon. Kanas inni eegama. Sana soon loltaa, kana soon loltaa. Yadaalee kana soon injifattaa, sana soon injifattaa. Eenyu wajjin marga nyaattaa? Amalli dhuunfaa keenya gaaf namoota tokko isaan malee namni sirriin hin jiru. Isaan malee namni sirriin hin jiru. Namni dhugaan isaan qofa. Namni sirriin isaan qofa. Kanaaf eenyuun dhaga'uu hin danda'an. Namoonni akkasii Waaqaafis hin ta'anii, namaafis hin ta'an. Namoota akkasii hiriyaan godhatinaa. Dhuguman isiniin jedha. Ila namoota akkasii jedha. Isaan malee namni sirriin hin jiru. Isaan malee namni qajeelaan hin jiru. Akkanatti yaadu. Akkanatti yaadinaa. Akkaataan ittiin ilaalteen alaa akkaataan itti ilaalamu gara biraan jiran jedhe. Na dhagaa jirtu? Akkaataan ittiin ilaaleen alaa akkaataan itti ilaalamu jiraan jedhe. Amma yeroo baay'ee nama wajjin walitti kan wal buusu maa inni ilaalchamni akkaataa itti ilaalle malee rakkoon biraa akkaataa itti ilaalle sana, akkaataa sanaan ala immoo akkaataan biraa jiraan jedhe. Akkaataa nuti ilaalle sana kanaan akkaataan alaa immoo akkaataan itti ilaalamu, akkaataan itti yaadamu. Namni tokko maaliif sagalee guddaadhaan haasoftaa isiniin jedhe. Akka isaanitti sagalee guddaan haasa'u yakka. Tokko immoo sagalee gadi qabanii haasa'u. Isaan biratti immoo sagalee sirriin isa kamidha? Sagalee sirrii gadi qabanii haasa'u. Tokko immoo sagalee yookiin gaaf tokko gidaamin jira. Gidaamii tajaajila dhaqeetan jira, mana bilbilaatu jira, naani maal jedhaa, tokko bilbila isaa eessa, bilbila natti, bilbila isaa naani itti haasa'e, eewu maqaan namichaa sagalee ma gadi qabee haasa'a. Achumaan inni operatorichi aareeti. Sagalee kee ol fuutee haasoftooti. Ija nyaatee namni sagalee kee ol fuutee haasoftuudha operatorichi gaafa dheekkamu. Ammas gaduma qabeen nyaadheera baay'ee, nyaadheera baay'ee, sitti haasa'e of keessaa fixuu hin barbaanne malee jedheen. Akkaataa sagalee ol kaaftee haasoftooti. Ija nyaatee namni nyaadheera baay'ee, sitti haasa'e of keessaa fixuu hin barbaanne malee. Waaqayyo nu haa gargaara. Rakkinni keenya tokko tokko namaa wajjin jiraachuu dadhabna taanaan. Wanti tokko isin wanti tokko nu biraa ta'uu danda'amu. Hin nageenya. Wanti tokko nu biraa ta'uu danda'a jedhee, numa biraa ta'uu danda'a. Ana biraa ta'uu danda'a wanti hin jedheen. Mee itti galagalaati inni ati ittiin na komattu sun jedhaan, yoo si biraa ta'e oodhaan. Namoota tokko beektanii waldaa inuma deemu. Achi dhaqanii nama wajjin hin taatu, gama immoo achi immoo hin taatu, achi immoo hin taatu, hin taatu. Iddoo hundumaa nama micciiramaa duwwaa gale, yoo micciiramichi isa ta'e hoo. Namichatu areeda isaa dheereffatee asiin ga'ee jira. Yeroo aannan dhuguu irratti dhangala'aa, yeroo maal godhu irratti dhangala'aa, irratti dhangala'aa, irratti dhangala'aa, irratti dhangala'aa, dhangala'aa, dhangala'aa. Maal ta'eera inni kuni? Lafa qoshaashaatti gatan ta'eera, garbage ta'eera wantichi. Kana booda dhuma irratti hin hafuu, yeroon isaa gaafa ga'u ajaa'uu jalqabe. Yeroo gadi ba'u in ajaa'a, yeroo ol lixu in ajaa'a. Funyaan qabatee deemutti ka'e. Maal jennaan? Biyya hundumaa tajaajile. Kan ajaa'ee eenyudha meetuma? Dalagaa jirtu mana jechaa jiru. Kan ajaa'ee isaam. Akkas ta'a. Nama hojii walitti bu'uun hin danda'amamu. Hin buutu nama miilli keenya yoo miilla keenyatti bu'ee nu kuffisee hin beeku. Ilkaan keessan ilkaanni keessan arraba keessan ciniinee hin beeku. Hidhii keessan ciniinee hin beeku yookaas ilkaan keessan hidhii keessan ciniinee yookaan arraba keessan ciniinee kan beeku mirga keessanii. Ilkaan keessan kanaaf hidhii keessan keessa gidduu diinummaa maalii jira mee natti himaa. Jira? Jira hoon jedheen. Maal takka godhe ree? Ut uumama waanta ta'eef walitti bu'an utuu hin beekin. Gaaf gaaf eeguu quba keenya kanatu ija keenya keessa galeeti si'aayeffatachuudhaaf kan kee. Akkas taane beennan isiniin jedheen. Kanaaf amala keenya sana ilaaluun fooyyessuudhaaf dhimmuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Baay'ee murteessaadha. Baay'ee murteessaadha. Namicha kana kan miidhe isa kana. Miidhaa qaba namni kun hin miidhame. Har'a iyyuu legacy miidhaa isaatii haasa'amaa jira. Kanaaf akka kanatti yaaddan nan barbaada. Inni gara biraan amala Waaqayyoo beekuu isaati kan isa miidhe. የእግዚአብሔር ባህሪ ማወቁ ነው። Amala Waaqayyoo beekuu isaati. Amaluma Waaqayyoo beekuun isaa isa ajjeese. Maal jedhe? An amala kee beekaa akka ati araaramtu jedhe. Amma yakka amma kun. Kan akkan biyyaa ba'u na godhe maa inni amala kee sanaadha. Nan beeka, amala kee hin beeka. Amala kee hin beeka jedhe. Amala Waaqayyo arjummaa isaa beekuun, araara isaa beekuun, gaarummaa isaa beekuun nu miidha taanaan ofitti deebi'uun keenya gaarummaa qaban isiniin jedhe. Amala Waaqayyo beeku. Eessa nagaa waan jedhe fakkaata. Eessa nagaa nan di nan nagu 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 eessa nagaa. Ormaaf iyyuu noo anaaf oo'uu dhiisaa waan jedhu fakkaata. Taamiriidha, amala Waaqayyoo beekee amalli Waaqayyoo nu gargaara moo nu miidhaa jiran isiniin jedhe. Beekuun isaa, araara isaa beekuun nu miidhaa jira moo nu gargaaraa jira? Kana caalaa inni haasa'u wanta tokko dubbadhee keessaa ba'uu waan barbaaduuf. Qabeenya inni arfaffaan በእጁ ያለው ሀብት kan isa miidhe በእጁ ያለው ሀብት፣ በእጁ ያለ ገንዘብ ወይ ደግሞ በእጁ ያለው እግዚአብሔር የሰጠው ችሎታ፣ እግዚአብሔር ያስተማረው ትምህርት ዲግሪ ሊሆን ይችላል። Waan Waaqayyo isaa kenne maal jedhee asitti kana taa'urra inna godhe inna godhe maali Tarseesin dhaqee hin nagadu jedheen. Tarseesin maaliif dhaqee Yoonaas? Tarsees jechuun Ispeeniin maal jechuudha? Biyya nagadaati. Bara sana naggaadonni mootonni biyya sanatti nagadu. Biyyatu biyya sanatti nagada. የንግድ ዓለም ናት። የንግድ አገር ናት። Kan inni itti baqate gara kamitti? Gara Tarseesitti. Horii qaba gaa. Akka inni horii qabu maaliin beektu? Horii akka inni qabu maaliin beektu? Gaafuma bitatu yoo eessa bitatan sin hin jedhu. Business class bitatan sin, lafa warri gurguddaan galan, mootonni galan, sooreyyiin galan galan sin jedhe. Harka isaa jira gaa. Waan nu harkaa qabnu nu balleessaa jira moo Waaqayyotti nu fidaa jira moo Waaqayyo irraa nu fageessaa jira? Kanatti yaaduun keenya baay'ee murteessaadhaan jedhee. Waan nu harkaa qabnu. Kana na jedhu ani profession kootin yoo na gama sana dhaqee uffata hodheen jiraadha jettaa, uffata waan hodhituuf. Barsiisee jiraachuu hin danda'an jettamoo? Waan nu harkaa qabnu Waaqayyotti nu butaa jira moo Waaqayyo irraa nu fageessaa jira? Na dhagaa jirtu waan jechaa jiru. Kan si dhibu አንዳንድ ጊዜ ሲጨክን እግዚአብሔር ለዓላማው የመጨረሻ ጨካኝ ነው። Kanaan dura isiniin jedheera man. Waaqayyo ጨካኝ miti jedhu namoonni tokko. Maal jedhe gaaf tokko isiniin jedheera, yoo jechichillee sirrii ta'uudhaa baate Waaqayyo irraa anayyuu sii wayyaan jedhe cakkannaan. Ayoon cakkanee takka ture dhiisuu danda'a. Waaqayyo cikkaanee samanini cikkaanee Waaqa isinitti himu foon ajjeeseeti lubbuu ganam keessa buusa. Namni yoo nama ajjeese maal godha? Natti himtanii, foonuma ajjeesa, kana garas hin jiru. Amma isa kamtu irra cakka, nama moo Waaqa itti kana? Namichi ergaa Ibrootaa barreesse maal jedhu? እግዚአብሔር የሚባላ እሳት ነው ወደ Waaqayyo። ሲጨክን እግዚአብሔር የመጨረሻ ጨካኝ ነው። ሲጨክን ረጋ jirtu፣ ሲጨክን የመጨረሻ ጨካኝ። Macaafa amma kana baay'atan keessaa waa'ee macaafa kanaa dubbadhu. Namoonni baay'een waamicha isaaniitti jiraachaa jiru wayii. Jireenyaaf waamamneerra. Tajaajiluuf waamamneerra. Akka itti yaaddan nan barbaada. Na dhageessaniittu? Meetti galagalaati hin dhaga'amaa hoo jedhani mee. Maal harka isaa jira kaa, qabeenyi jira kaa. It's okay. Wanti harka kee jiru si balleessaa jira moo si ooshaa jira? Itti yaadi. Ogummaan ati qabdu. Bakka ani na professional dha. An accounting baradhe, ejiri baankii too jedhee nyaachuu hin danda'u. An hakiimiidha koo, marfee waraanuu, marfee qoricha gurgureen jiraadhu malee hin dandeessu. Hin jiraattu, sin jiraachisu sin jedhu. Itti yaadaa. Itti yaadaa. Asin yoon ba'e hin danda'amu. Ati kanatti dhalatte wangeelaa fi. Natti ulfaata gaa wanta tokko gaafan dubbadhu. ግን ለቃሉ መታመን አለብን። Warri waa qabanii mana gaafa ijaarratanii wanti tokko tokko isaan mijatu agalgaloota tokko waldaadhaaf hin abooman beetu. Ani sila waamicha jedheen jiraadhe malee jedhu hin danda'amu. Akkasittuu hin yaadamu. Nu fudhatee nu balleessa taanaan dafee nu rukaa fuudha Waaqayyo. Sichi ijoolleen koo naa keessatti, sichi maal koo naa ta'eera, sichi kanaanuu nan jira hin jedhamu akkasii. Na dhageessanitti waan an jechaa jiru? Inni gara biraan Yoonaasiin kan miidhe haala mijataadha. Haala mijataa. Haala mijataa. Haala mijataa. Gaafuma inni gadi ba'u, gaafuma inni Yoopheetti gadi bu'u, markaba order gootanii ji'a 2 ji'a 8 argattanitu bara sana miti, bara kana dooniidhaa warri fe'atan hojjetanii ji'a 3 faa jedhaniiti kan isaan argatan. Bara kana, bara sana miti hin jedheen. Bara sana immoo hammayyummaan akkasii hin jiru waanta ta'eef baay'ee rakkisaa. Garuu Yoonaasiin qophooftee gaafa lixu akka jechuun haaleluyyaa indaa humnatu gowwamee ture malee Waaqayyo haala naa mijeesseedha. Namoota baay'ee kan isaan ajjeese, kan isaan mana gooftaatti isaan balleesse maanini? Haala mijataa. Yaadatu, Hojii Ergamoota boqonnaa 27 gubbaa irratti gaafa Phaawulos faa "Karaan irra deemnu kun sirrii miti" jedhe ergamaa Phaawulos. Hafuurri Qulqulluu akka kanatti naa ibsannaan abbaa markabaa gaafannaan, "Meeshaan keenya meeshaa Jaappaanidha" waan jedhan fakkaata. Isa sana immoo kaapiteenicha immoo gaafatanii, "እንደ ani እኮ ሜዳሊያ ተሸላሚ dha, maal beekti laflaaffii kun wangeela ishee miti lallaba ishee lallabdu kana maal beekti?" jedhaniini. Professional dha man. Akkama sabti kun waan jedhanii Phaawulos hin dhageenye. Yeroo isaan ka'an maaltu ta'e jedha? ልከኛ የደቡብ ንፋስ በነፈሰ ጊዜ እንዳሰቡት የሆነላቸው መሰላቸውና ተነሱ ይላል። Gaafuma isaan Phaawulosin dhaga'uudhani wanti qilleensi jettudha, qilleensumti bareedaan tokko jedhe. Kaapiteeniin maal godhe beektu? Markabicha ilaa akka godhe qabatee gadhiise la. Ilaa isa namtitti nafa uffeen kun jettudha agartaa, ilaa amma qabeeyyuu hin jiru, miillaan nutti bu'ee jiru, harkaan nutti bu'ee jiru, ilaa gadhiiseen deemaam jedhe. Utuu takkan turin ብዙ ሳይዘገይ አውራቂስ የሚባል አውሎ ንፋስ ተነሳባቸው። Hamma qabuu dadhabutti. Awuraaqis inni jedhamu immoo isa kamidha beektu? Gara baharraa Middle East kana keessaan Kaayiroo adda addaadhaa kee maal godhaa, si'a tokko Jaappaaniin isa diige beektumni isaadha. Amma isa qabuun eenyu qabuu hin danda'u hin jedheen. Isa eenyu qabuu hin dandeenye. Jalqaba akka jalqaba, haalli akka jalqabaa miti. Nama tokko gaafa isaan ba'an hin mijeessa, haalli gowwaa ta'een waliin salphaa natti taphattee oolteem jedhu. Keessumaa gaafa waldaa wajjin immoo ammasuu jalqaban immoo hin mijata. Dhugumas yoo isaan ብዙ ሳይዘገይ እቺ እንዳትረሱ፣ ብዙ ሳይዘገይ akka inni waamicha isaatiif hin jiraanne kan isa godhe haala mijataa hin mijeesseef. Dabalin nagaama hin mijeesseef, hin mijeesseef, hin mijeesse. Gaafati finciltu si mijeessa, sitti tottolam, haleluuyaa, indaa'u milkaa'aa jirra harka oo kottu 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 mee kottu mee kottu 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 abbumti barbaadan cheers, milkaa'aa jira mwaa beeta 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 beet. Akkas miti takka ture, dandagee akkas miti takka ture. Takka turee akkas miti. Dabaleen jedhama. Takka turee akkas miti. አውሎ ንፋስ በነፈሰ ጊዜ እንዳሰቡት የሆነላቸው መሰላቸውና ተነሱ ነው። የታለ ታዲያ አሉ። ብዙ ሳይቆይ አውራቂስ ወረደባቸው፣ ብትንትናቸውን የሚያወጣ። Waaqayyo nu haa gargaaru. Yoonaasiin kan miidhe isa kanan sin jedhe. Hal wanti tokko nu miidhaa jira naannoo keenya, waan Waaqa nu gargaaruuf jedhee haala nu mijeessaa jirutu tokko nu fudhatee badaa laata, ittiin nu balleessaa jira moo maal gochaa jira? Yaaduun keenya gaarummaa qabaata. Isiniin jechuu nan barbaada. Waliin jechuus nan barbaada. Inni gara biraani በፍቅር ማገልገል አለመቻሉ ነው። Jaalalaan tajaajiluu dadhabuu isaati. Jaalalaan hin tajaajille. Yoonaas tajaajileera moo hin tajaajille? Tajaajileeraam Yoonaas. Garuu maaliin hin tajaajille? Jaallatee hin tajaajille. Warra Naanawwee jaallatee hin tajaajille. Wangeela kana jaallatee hin tajaajille. Fudhate jaalalaan hin goone. Baay'een keenya amma waan goonu kana jaalalaan hin goonu. ደሞዛችሁ ሙሉ እንዲሆን ነው እኮ የተባለው። Jaallannee hin goonu. Waan goonu jaallannee hin goonu. በፍቅር ካላገለገል ነው የምናገለግለው አምላክ የፍቅር አምላክ ነው። Jaalallataniitu gaafa saba kana tajaajiltan gammadaa tajaajiltu, gaafa hojii diqqunnaa hojjetan gammadaati kan isin hojjettan, gaafa faarfattan gammadaati, gaafa waldaa dhuftan gammadaati moo jaalalaan gochaa jirtu moo jaalalaan ala taanaan hin ta'u? Namichi kun jaalalaan hin tajaajilu. Sabicha hin jaallanne. Utuu abiddatti kaa'ee gubee immoo yoo man jibbachaa deema. የመጨረሻው isee kanarratti jechuudha. Isa Yoonaas miidhe ለጥሪው ግድ አልነበረውም። Waamicha isaatiif waan tokkollee, dirqama tokkollee, ba'aa tokkollee hin qabu ture waamicha isaatiif። ነቢይ ነው። የእግዚአብሔር አፍ ነው። እግዚአብሔር የተናገረውን መናገር ነው። Qorontos duraa gaafa dubbifattan Phaawulos boqonnaa 9 lakkoofsa 16, ወንጌል ባልሰብክ ወዮልኝ፣ ወንጌል እንዲሰብክ ዕዳ አለብኝ፣ ግድ አለብኝ ይላል። Waa'een tajaajila keessanii, waa'ee waamicha keessanii isin dirqisiisa moo waamicha namootaa waldaatu isin dirqisiisa? Waamicha isin dirqisa moo waamicha Waaqayyo isin dirqisiisa, waame isin dirqisa moo waamicha waldaa isin dirqisiisa? Kun hundumtuu ta'e garuu Waaqayyo nama waame hin gatu. Waaqayyo nama waame hin gatu. Waaqayyo tajaajila Yoonaasiin firii argisiise. Tajaajilli Yoonaas ammuma kana yoo adidu malee nama waamame waanta ta'eef immoo yeroo Waaqoo karaatti isa deebise immoo gaafa tajaajiluu jalqabe maal ta'e beektu? Yoonaasi jaalala Waaqayyoo ala namaaf qabu argisiise. Inni tokkoffaan jaalala Waaqayyo ala namaaf qabu. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 fide. Inni garuu kan inni godhe Yoonaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaaftanii amma 9tti darbitanii, Yoonaas boqonnaa 3 4 lakkoofsa 1 amma 4tti gaafa dubbifattanii jaalala Waaqayyoo dhala namaaf qabu. Maal godhe beektu? Naanawween hin galagaltii jedhee lallabe. Waaqayyo Israa'el qofa akka hin jaallanne, dhala namaa akka jaallatu, orma akka jaallatu, namuma akka jaallatu. Tiitoon akka jedhamni ree Phaawulos Tiitoodhaan akka jedhamni ሰው ሁሉ እንዲድን የሚወድ እግዚአብሔር, namni hundinuu akka fayyu inni jaallatu Waaqayyo. Amma kana inni iyyuu akkas ta'u malee Waaqayyo tajaajila isaa keessaa, tajaajila Yoonaas keessaa jaalala isaa dabarse. Waan tokko isin eebbisu, Waaqayyo tajaajila keenya keessa jaalala isaa dabarsu. Waaqayyo akka nama hundumaa jaallatu, Israa'el qofa akka hin jaallanne, Israa'el qofa akka hin jaallanne, warra Naanawwee akka jaallatu. Waa'ee isa maaliif gabaasaa beektu? Gabaasa'u. Waa'ee isaatii gabaasa'u. Ani saba bitaan mirga isaa hin beekneef hin oowwe. Addunyaa maraafiti araara Waaqayyoo mul'ise. Waaqayyo warra Naanawweetti hin araarame moo hin balleesse? Mee natti himaa. Hin araarame. Araara Waaqayyoo mul'ise. Tajaajilli keenya maalillee haa ta'u, saba amatsanyaa attamii haa ta'u, araarri Waaqayyoo haa jiraatu. Namoota tokko garuu wanti Yoonaas gochaa ture isinitti immoo lallabeera. Garuu maal eega? Wuxxeetii isaa maal eegaa ture? Baduu isaanii eega. Achi ba'ee baduu eegaa jedhe. Arras jiraan waan akkasiidha. Nurratti raajanii, nurratti dubbatanii, baduu keenya, du'a keenya warri eegan jiru isin hin jedheen. Hin jiru inni immoo. Waaqayyoo araara qabeessa, hin ajjeesu hin jedhe. Tajaajilli isaa eenyuuf araara Waaqayyoo ol kaase beektu? Saba wajjin deemuuf araara isaa ol kaase. Yoonaasiif araara isaa ol kaase, warra Naanawweef araara isaa ol kaase Waaqayyoon jedhee. Maaliif warra wajjin deemu sanatti akka isaan badan hin goone? Waaqayyo wallaalummaa isaaniif araara isaa araaraan hin hambise. Yoonaasiinis immoo araara isaatiin. Warra Naanawwee araara isaatiin maal ol kaasaati? Marga keessa lamaan ol fuudhaati. Yoollee mastaawashaa qabatan lamaan isaa ol kaasaati. "Araara keetiifan jira" jedhaan himee. Eh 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 "Araarri kee mana koo irratti ol ka'u" jedhame. Araara Waaqayyo. Araara Waaqayyo isa daangaa hin qabne. Araara Waaqayyo. Isaaf jirra. Isaaf jirra. Inni sadaffaan, dhaqeem akkasumatti dhaqee tajaajiluu isaatiif nama waamame waanta ta'eef የእግዚአብሔርን ቁጣ አበረደው። Dheekkamsa Waaqayyoo qabbaneesse. Itti dheekkame warra Misiritti hin qabbaneesse. Yoonaasittis hin dheekkame, warra Naannawweettis hin dheekkame. Ergi Yoonaas lallabee garuu araarri dheekkamsi Waaqayyoo maal ta'e? Hin qabbanaa'e. Abeet, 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 min attam kan argee maraachuun irra hin turreen jedhame. Nama du'i itti murteessame gaafa Waaqayyo du'a oolchu iyyuun irra hin turreen jedhame Yoonaas. Waan an jechaa jiru isinii galaa laata? Iyyuun irra hin turre, tajaajila araara Waaqayyoo qabbaneessu. Tajaajila Waaqayyoo araara Waaqayyoo fidu, ayyaana Waaqayyoo fidu, araara Waaqayyoo fidu, dheekkamsa Waaqayyoo tasgabbeessu, akka Waaqayyoon dheekkamne godhu. ምንኛ መታደል ነው ወገኖቼ፣ hammam milkaa'uudha. Faarfannaa nu faarfannu, lallabni nu lallabnu, barsiisnu barsiifnu, dheekkamsa Waaqayyoo tasgabbeessuu dandeera. Akka jedheeraam Waaqayyo, "Ani saba kanatti hin araaramu" jedheera. Yaadattumni Museen faa yoo dhufan, Iyyoob faa yoo dhufan, Saamu'eel faa yoo dhufan, "An saba kanatti hin araaramu" jedhamee caafamee jira. Kan namicha kanaa garuu akkasuma ta'a, Waaqayyo dheekkamsa saba kanarratti fide hin tasgabbaa'e. Arfaffaa, tika Waaqayyoo dhala namaaf qabu argisiise. Yoonaasiin tikseera. Tiki Waaqayyoodha. Bakkeettis Yoonaasiin tikseera. Garaa qurxummii keessattis Yoonaasiin tikseera. Bakkeetti hin tiksee, garaa qurxummii keessatti hin tisse. Warra Asooreenis hin tisse. Maal jedhe gaafa tissu yaadattu yoo taatanii? "Saba bitaan mirga isaan hin beenne" jedhe Waaqayyo. "Saba bitaan mirga isaan beenne 120,000 qaba magaalaa kana keessa." Akka jechuun maaliin kaa'e Waaqayyo? Lakkoofsaan kaa'e. Lakkoofsaan kaa'e jechuun saba kana tokko tokko isaanii beekaa jechuudha. Maqaa maqaa isaatiin beekaa hin tissaa jechuudha. Saba kanan nama 120,000 kana tiki Waaqayyo akka irra jiru nu argisa moo hin argisiisu? Maqaadhaan nama 100,120 riippoortii kenname miti, ofii beekaan jedhame. Gala isaanii ba'aa isaanii wajjiniin bitaan mirgan beekan jedhe Waaqayyo. Isattaanu ሀገርን ለወጠው። የአገልግሎቱ ውጤት ሀገርን ለወጠው። Biyya jijjiire, dheekkamsi nafe, itti fufee dhaloonni. Warra dhaloota itti fufsiisan Waaqayyo nu haa godhu. Keessaa ba'uuf jedheen macaafa kana asu armaan dhaabuu waan hin barbaadeef 14 irraa namni biraa akka itti fufuun akka gochaa jira, ariifadhee gochaa jira nan beeka. Baay'ee haasa'u kanan dhiisee. Biyya tajaajila biyya jijjiiru, tajaajila dhala namaa jijjiiru akkasii laate. Waan sadii jedheen dhaaba. Waan sadii jedheen dhaaba. Macaafa Yoonaasiin gaafa dubbifannu jedha. የዮናስን መጽሐፍ ስናነብ የምንማረው አንደኛና የመጀመሪያ macaafa kana gaafa dubbifannu isa jalqabaa kan nu barru Yoonaasiin caalaa qurxummiin Waaqayyoon dhaga'u. An dhageenya. Warri isin argattan jiru. Yoonaasiin caalaa barsiisaa garba. Yoonaasiin caalaa qurxummiin Waaqayyoon dhaga'u. Liqimsi gaafa jedhu liqimsi. Tufi gaafa jedhu immoo tufe. Eessatti tufedha? Lafa gogaa irrattidha. Galaana keessatti hin tufne. Roobii harka bu'a, naacha harka bu'a, bineensa biraa harka bu'a. Laaqii keessattis hin tufne. Eessatti baasee? Lafa gogaa irratti dhaqee tufe. Maal jedheera Yoonaas? Waaqni waaqessu waaqa isa gogaaf isa jiidhaa galaanaaf maaloo jedhee himatee waan ta'eef qurxummiin kun Yoonaasiin caalaa Waaqayyoon dhaga'e. Lakki, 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 si caalaa uumamni Waaqayyoon hin dhaga'in. Macaafa kana gaafa argitan. Akkamitti namni qurxummiin Waaqayyoo caalaa nama dhaga'a? Akkamitti qurxummiin nama caalaa Waaqayyoon dhaga'a? Hin dhagee Waaqayyoon. እያንዳንዱ እግዚአብሔር የሚናገራቸውን ሁሉ በጥንቃቄ ይሰማ ነበር፣ ይታዘዝም ነበር። Tufi liqimsi qabi hin liqimsi. Qabi kaayi guyyaa 3 hin kaa. Maarramiyaadha sun immoo beektumni mana sirreessaadha guyyaa 3. Haa ta'u guyyaa 3 mana sirreessaan isheedha hin qaba. Amma moo haa tufamu isheedha. Hin dhagaa ture Waaqayyo. Dhaga'uurra iyyuu darbee in ajajamas ture yoona qurxummiin. Eewu caalaa ol kaasana taasaa. Eewutu ajajame tan? Lakki, ati ajajame isa dura. Nu ajajamnu isa duraan jedheem. Baay'ee waan akkasii arginan siniin jedhe. Waan akkasii argina. Lammaffaa, Yoonaasiin caalaa ormi Waaqayyoon dhagaa. Yoonaasiin caalaa ormi Waaqayyoon dhaga'ee Waaqayyoon sodaachuusa. Yoonaasiin caalaa ormatu Waaqayyoon dhaga'ee hin sodaatis. Warri hin dhagaan Waaqayyoon hin beekaniim, maqaa kana takkaa lallabamee hin beekaniim. Gaafa jalqaba isa iyyuu lallaba sirrii lallabne, iddoo tokkicha dhaabbatee guyyaa tokko deemeeti Naanawween guyyaa 3 gidduutti garagalte deediise. Hin dhagaan Waaqayyoo galagalchuu akka danda'u. Kanaaf hin sodaatan, maal godhan? Qalbii diddiirratan. Sadaffaan, kara deemtotatu Waaqayyoon sodaate. Yoonaas caalaa kara deemtota warri boqonnaa 2 gaafa ilaaltan maal jedhaa? Warri markabicha keessa turanis na'anii raafamanii, waa'ee Yoonaasiifis Waaqayyoon sodaatanii kadhatanii galaanatti isa darbatan jedha. Waaqayyoon hin beekanii. Waaqayyoon, Waaqni nuti itti qoosnu kun isa ormisa sodaatuudhaan jedhe. Inni gara biraan, Waaqayyo siyaasaaf qabeenya namaarraa naan hubadhaa. Waaqayyo siyaasaaf qabeenya namaarraa, wal dhabdii namaaf nama giddurraa dhimma akka hin qabne nu argisiisa. Waaqayyo qabeenya namaarraa, siyaasarraa, wal dhabdii namaaf nama gidduu jirurraa dhimma akka hin qabne. Qabeenya warra Asooriifis Waaqayyo isaan balleessuu hin barbaanne. Poolootikaa warra Asoorii poolootikaa gadhee ture, Israa'el lafarraa dhabamsiisu. Akka Iraan ammaa kuni teewoloojiin isaanii maal beektu? Israa'el kan jedhamtu ገጽ ከምድር ገጽ መጥፋት አለበት። Barumsa isaaniiti kun, አስተምህሮ isaaniiti kan isaan waldaa isaanii keessatti, masgiida isa keessatti kan isaan barsiisanii, Israa'el kan jedhamtu addunyaa irraa badu poolootika isaaniiti kun isin jedhu. Waaqayyo poolootikaa keenya irraa dhimma hin qabu, qabeenya keenya irraa dhimma hin qabu, wal dhabdee anaaf barsaa Firoomsaa gidduu, anaaf obbo Warquu gidduu irraa jiru irraa dhimma hin qabu. Kanaaf waa'ee wal dhabdee keenya irraa abbaa tokko irra hin goruun jedhe. Nageenya isin. Waa'ee wal dhabdee keenyaa fi abbaa tokko irra goru Waaqayyo. Gotti Pastor Abbabaa. Anaaf isatu wal bade. Gaafa wal bade, yoo na miidheera ta'e iyyuu hin ajjeesu, abbaa inni isa ajjeesu hin jedhin. Yoo anaan na lole iyyuu isaaf Waaqayyo maayin abbaadha. Dhimee ijoolleen keessan yoo isheen wal lolte gar tokkorra gorte, isa tokkorra gortanii isa tokko ajjeeftanii kan beektan. Egaa Waaqayyo akkasa godhu. Lamaanuu maalidha? Mee ol kaasaa natti lamaanuu maalidha? Abbaadha inni jedhame. Abbaadha Waaqa, mee Waaqayyo ati abbaadha jedhaa bee. Inni abbaadha. Anaaf si gidduu waan jiruufi Waaqayyo anaan ajjeese siin hin oolchu, siin ajjeese anaan hin oolchu hin jedhame. Lamaan keenyaaf abbaadha gaa. Abbummaa Israa'eliifis abbaadha. Isaaniifis abbaadha. Jara kana gidduu rakkoon jira moo hin jiru? Natti himtanii, rakkoon jira moo hin jiru? Jira. Rakkoo jara kana gidduu jiru hin ilaallan jedhame. Waaqayyo rakkoo jara kana gidduu jiru ilaale utuu hin taane, maal ilaale inni? Abbummaasaa. Abbummaa Waaqayyoo Waaqayyoon hin dirqisiisa. Macaafa kana gaafa dubbitan kan argitu. Macaafa kana waliigala isaa immoo gaafa ilaaltan jechuudha, cuunfitanii abbummaa Waaqayyoo kutaa kana keessatti argitu. Abbummaa Waaqayyoo isa jabaa. አቤት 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 አቤት! ይህ መጨረሻ ishee kana ናሳ የእግዚአብሔር ተአምርን ታያላችሁ። Dinqii Waaqayyoo, taamrii maal jedheen ka afaan Oromoo isaa maanini? Ajaa'iba, hojii ajaa'ibaa Waaqayyo hojjetu jechuudha. Bakka taamrii isuma taamrii Waaqayyo argina. Miracle kutaa kana keessatti kan isin argitan. Maal yoo naan jettanii, qurxummiin kun የተለመደ አሳ አይደለም፣ የነበረ አሳ አይደለም፣ አሳ ነባሪም አይደለም። Nan dhageenya isin. አሳ ነባሪም አይደለም ሰውየው። አሳ ነባሪ ማለት የነበረ የሚያረባ አይደለም። ምን አደረገው እግዚአብሔር ይላል? እስቲ ንገሩን። አዘጋጀ። Amma jedhee amma qurxummii qopheessuu danda'a jiran. Yoo barbaadde keessa jiraatta, yoo barbaadde nyaatta. Taammirii mini kun akka inni taammirii ta'e immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Wangeela Maatewos boqonnaa 12 irratti gaafa barsiise maal jedhee, du'uuf du'aa ka'uusaa maalitti fakkeesse? Akka Yoonaas garaa qurxummii keessa guyyaa 3f halkan 3 ture, ilmi namaa akkuma kan halkanii 3f guyyaa 3 garaa lafaa keessan turaa. Taamir ነው, taamir ነው isa kan argina. Tokkotti dabalu, yeroo keenya jedhama. Kan nu arginu maal beektu? ምንም ቢቀጣም እግዚአብሔር እረፍት ይሰጣል። ምንም ቢቀጣም እግዚአብሔር እረፍት ይሰጣል። Yoo ammamillee adabe boqonnaan mul'ata። Ammam yoo adabellee, ammam yoo ati balleessitee si adabe, akka adaba seexanaa miti waaqa. Maal si laata beektu? Boqonnaa si laata. Adabamaa ma boqotta achi keessatti. Nan argitu laa kana jaa kana. Adabamaa boqonnaa boqottamu. Adabi seexanaadha, iraftii si laata. Namoota Waaqayyoo ajjeesuudhaaf yeroo dhukkubfatanii dhukkuba sanaan akka isaan du'an gaa barbaadanii maal ta'a beektu? Waaqayyoo isaan fudhachuudhaaf jedhu hin gammadu, gara gooftaa deemaa akka jiran hin qophaa'u, itti toltola rakkina sana keessa jiraatanii. Amma nuti amma Iyyoobin baay'ee raajeffannu nuti. Waaqayyootu kenne, Waaqayyootu fudhate, maqaan isaa eebbifamaa ta'u, maaloodha maaloodha jedha. Kan inni jedhu rakkoo sana keessa taa'e akka inni faarfatu waan godhame maa inni beektu? Waaqayyoo godhe wanticha. Seexanaaf inni himame malee seexana miti kan godhe waan malee. Seexanni silaa Waaqayyo irratti akka inni isa dubbatu godhe. Wanti Waaqayyo irratti akka ati dubbattu gungumtu si godhu rakkoon suni lolli seexanaa akka keessa jiru beeka. Lolli seexanaa akka keessa jiru beeka. Maaliif yoo jettani, boqonnaa laate. Waaqayyo Yoonaasiin maal keessa kaa'e natti himaa? Garaa qurxummii keessa mini, naacha keessa hin keenya la Waaqayyo. Roobii keessa hin keenya la. Bineensa biraa keessa hin keenya la. Eessa keessa kaa'e malee? Qurxummii keessa. Qurxummiin immoo eessaa hafuura baafatti? Giilii namni as bukkee namni asuma ciise. Jedha Yoonaas. Qurxummii qofa miti, waliin boqotu malee. Isinii galee waan jiru. Waliin boqotu. As keessa lafa boqonnaa wantichi aara galfii ba'a, qilleensi isaan ba'aaf hin galaafin isin jedhe. Maayikalaawii miti iddichi. Nageenya. Iddichi dur maayikalaawii keessa warri hidhaman jedhani karaa ittiin ifa argan hin qaban, hafuura baafatan hin qaban. Inni kun garuu hafuura baafatan jedhee. Hidhamee jira irraa kana turtii maarramiyaa guyyaa 3 kana keessa hafuura baafachaa maal kadhate? Nan kadhadhe namni boqonnaa 2 guutummaan kadhata isaati. Mana achi kun achi keessa taa'ee achi kun achitti ganna darbattee si'ool keessa iddoo kadhataa jiru qaba iddichi. Iddoo kadhataa qaba achi keessa. Boqonnaa 2 laala, guutummaa akka jedheen kadhadhe, deebi'ee mana qulqullummaa keenan argaa laata, akkasii laata, wareega wareege hin danda'amaa jechuudha, lafa kadhataati kaa. Cinqii keessa inni akkasuma tokko gorgodhaa hin jiru jechuudha. Takka akkas godhee ciisaa, takka kadhataa nyaatumayyuu waan argatee laata shakka. Waan Waaqayyoo keessa nu galche, rakkoo Waaqayyoo keessa nu galche keessatti boqonnaan jira. Namoonni gara gooftaa deeman, warri Waaqaa wajjin jiran, Waaqayyo isaan karaa sirrii isaan fudhatu, afaan haaraa haasaa argaan jira jechaa, Waaqayyo gara koo dhufe jechaa, hin faarfatama jechaa, jabaadhaa jechaa, manni keenya Waaqarra jechaati gara gooftaa deemu sin hin jedhe. Sodaachaa duuta taanaan achi nattu. Innattu dhugum sin jedhe. Innattu. Waan koo baranaan beekamu, wayyoo wayyoo naa garadhaa, waan koo baranaan beekamu. Ayi duuti dhuftee balbala akkas hin jettu sin jedheem. Gooftaa wajjin jirta taanaan, gooftaatu godhe taanaan ililchaa deemtaan sin jedheem. Akka jedhu warra sirriin sin jedham. Anaaf namni tokko akka hin gaddin, akka naaf hin boonye, uffata adii uffadhaa. Uffata adii uffadhaati maal godha na gaggeessaa jedhu. Bu'aan deemamu sin hin jedheem. Warri Waaqa bu'aan deemu, gaddaan deemamu. Bakka gooftaan na sassaabaa jira. Gara gooftaan deemaa jiru. Ijoollee gaafa na geggeessitan faarfadhaati na geggeessaa. Uffata adii uffadhaa. Namni tokko akka hin gaddine jechaa deemu sin hin jedhe. Lafa dhaqa. Maaliif? Waaqayyo biraa waanta ta'eef sin hin jedhe. Rakkina attamii keessa taani haleluuyaa jedhu. Maal yaadattu mini Imbaaqoon boqonnaa 3 maal jedhaa? Akka jedhaam. Sheleqoo gadi bu'aa keessa maal jedhaa? Achi keessa taate maal jedhaa? Ani Waaqa fayyina kootti nan gammadaa, nan ililchaa jedha. Maaltu immoo ta'ee jira moo immoo? Saanii dallaa keessaa dhibamtee, hoolonni gorontoo keessa hin jiran. Maasiirra midhaan hin jiru. Kisaaraa በኪሳራ ሆኖ ሃሌሉያ jedha። እብድ ይመስላል ግን አይደለም፣ ከእግዚአብሔር ጋር አለ። Macaafa kana gaafadhu. Macaafni kun utuu yeroo qabaanne immoo kana caala waan baay'ee haasofna. Macaafa keessa rakkinni kee Waaqa wajjin taanaan sin yaaddeessu, fuulli kee dura sin yaaddeessu. Kiisii keenya otoo hin jiraatiniiti go'aa mul'ata keenya laanneen. Kiisii koo keessa ani mee ergin yeroo dheeraa tajaajilee booddee gaaf tokko Geedoo Qilxuu Guutee lafa jedhamu dhannaan dhaqeen achi turee dhufee na dhukkubee naannaanii birrii 15 naa kennan waldaan. Hin fudhadhu jedhee dide. Waan tokko hin qabu. Ani gooftaa tajaajiluu malee birrii 15 naa kenninaan maalin jedhe, maalin naan kenninaan jedhe. Dhugaa Waaqa jiraataati akkasan jedhe. Ani hin beeku gaa, ana gooftaan ilaale. Sana waan kan hunduma dur shaanxaa baanne Gidaamee gaafa deemu, shaanxaa baanne Jaarsoo Gambeel gaafa shaanxaa baadhee, ani Alam Tafariidhaa kaasee Ilubbaaboor Mattuu deemeera. Shaanxaa baadhee Alam Tafariidhaa kee Gidaamii deemeera. Shaanxaa baadhee jedhame Alam Tafariidhaa kaasee Jaarsoo Gambeeliin miilla kootiin deemeera. Guyyaa 2, guyyaa 3n sin jedhame. Shaanxichi immoo shaanxaa moo akka ammaasitti fakkaata, qumsaaxiniidha. Waan torban 3 uffannu faa fudhannee deemna waanta ta'eef. Uffata torban 3n siin jedhee. Kanaaf kana gaafan deemuu siin jedhee gammada haaleluyyaa jecha afaan haara haasaa. Anis carraan naga'e akka ergamootaa, akka bartootaa, anis kanan naga'e rakkina rakkadhe sanaaf haaleluyyaa. Akkasin jedhee. Garuu rakkisaa ture. ዛሬ ላይ ቆሜ ግን arrara dhaabbadhee garuu nan godhaa laataa sanan jedha። ግን ጸጋው ያስችላል። Rakkina tokko tokko akkamittiin kana keessa jiraatti isiniin jedhu, akkamittiin kana keessa jiraata, akkamittiin kanaan jiraata sitti hin dhaga'amu, ayyaanichi si golgeera። ጸጋዬ ይበቃል አለኝ። Mee akka jedha, ayyaanni koo si gaanaan jedheera jedhame. Haleluuyaa! Haalli sii mijataa jira. Eessatti tufe jedha? እግዚአብሔር ዓሣውን አዘዘ፣ ዓሣውም ዮናስን በየብስ ላይ ተፋ። Waaqayyos qurxummicha ajaje, qurxummichis Yoonaasin lafa gogaa irratti tufe, achi kee lallabatti fufe. Na amani, ergaa kana sila kana yaannen waa natti dhufeera, haala amma keessa jiru keessa lafa mijataatti si baasa. Waaqayyo haala ammatti keessa jirtu keessa haala mijataatti si tufaan jedhe. Haala mijataatti si baasaan jedhe. Haala mijataa. Miilli kee lafa gogaa, lafa mijataa. Waaqayyo kun haala mijeessee miilla kee irra dhaaba. Kan arganna qabxii tokko tokko nan dhiisa beekaa yeroo kootiif jedhe. Waan tokko garuu isin itti himuu nan barbaada. የዮናስ ፍጻሜ jedhaa qabadhaame። ዮናስ ፍጻሜ dhiisuudhaafan ture, afurri qulqulluuna tuqaa jira waan ta'eef። ዮናስ ፍጻሜ፣ ዮናስ ፍጻሜ አልጠፋም። Kanuma dhugaa qabadhaa dhiisa, አልጠፋም። Dhuma Yoonaas hin banne. Kanuma qabadhaa dhiisa. Dhumi Yoonaas hin banne. Maaliif akka inni hin banne isin argameetu? Gooftaatu maal jedhe? Gooftaatu maal jedhe? Dhumi ilma namaas akka kan Yoonaas kanaa jedhe. Hin banne namichi. Lallabarra ayyaana mana ga'u baatee waggaa 40 biyya lafarra ture hin mul'anne malee hin banne. Hin badee laata namichi kun yoo jettan immoo, Waaqayyo ittiin ooshee isa hin balleessine. Kanaaf akka jedhaa, siin nama baay'ee ooshee dhuma kee hin balleessu jedhaanii. Karaa kee namni oole waan jiruuf atis hin badduun jedhe. Manni kee hin baduu, galgalli kee hin baduu, dhalli kee hin baduu, maqaan kee hin baduu, seenaan kee hin baduu, dhumni kee hin baduu, Waaqayyo dhuma irratti gaarummaatti si fida. Akkasuma Yoonaas gooftaan maal jedhee? Hin banne Yoonaas jedhe. Anuu dhumni koo isa fakkaata jedhe. Kanaaf guyyaa du'aa ka'utti warra du'aa kaan keessa jira Yoonaas. Kanan isiniin jedha. Utuun yeroo waan baay'ee haasa'uu danda'u kanuma duwwaa jedheen dhaabaa. Eebbifama. Nan amana, namni fayyaatti jiru, namni jireenyatti jiru kanarraa waan guddaa barata, jireenya isaatiif isin qophaa'a. Kanarra dhaabbattanis immoo barumsa guddaa akka isin qopheessuu dandeessan nan amana. Waaqayyo nu gargaara.